Ati qallaa tokko beektaa? Egere nam nu sobdu faayidha. Jakkee gugurdaa agartee jakkee gugurdaa harka kan cufsi gagabbisu. Sawa. Ka akkana barbaadan. Maal ta'an duub maal ta'u male? Ijoollee sun hojii isaan qorrennaan. Ayyee. Ati hojjaa jira afaanum ferenjii calla dubbatta. Ayyee sun hin danda'a. Ee Ayyee. ati afaanum ferenjii calla dubbatta. Ayyee. Si galtee 400,000 irra fuudhu. 400,000 hojjaa achi yaane irra fuudhu. Nam cufaa Cubbuu lakkoon hin fedhu waan akkasii hin fedhu lakkoon hin deemaa jiru. Cubbuu lakkoon. Waraa taatiin cubbuu akkamii? Ati beessa qabda? Beelti si nyaachuu jirti? Beel qaba. 400,000 lakkifta? Waraa lakk waan garii lakk dhiis waan garii. Waan siin jedhan fudhadhu waraa taamee beerree deem deem biraan qofa nyaadha. Lakkireessaa waan lakkireessaa. Mee. Natti hima bola kee. Maarree garmaa jiddoo kana. Abbaan talanii natti himre. Qarna dallana silaa deemsee hun qabaalle. Amma akkanaa jira. Ayyee. 400,000 Ayyee. nama afur hagam 1.2 1.2 million million. dhanu seent gargar qoodan Ayyee. 70 30 Eenyutu achi jiru? si Eeyyoo. namni diil qabnaani 17 30 17 tiyya 30 si Afaan hin qabdu ofii. Eh. Een dubbarra jiran jette sawa. Hin fedhan taatti. Sawa ye 60 60 40 Hin taate lakkilee. Ayye 50 50 re sawa 50. Na dubbataani. Eh. 55 baane 45 baane. Dabu fakkaattillee ammoo sawa ayye dhibi hin jiru ayye akkasum gargar qoodanna. Sawa sawa. Amma Isaaf sun akka inni dhufu hin beektaa. Hin beeka hin beeka ayye. Sawa ayye rakkoon hin jirtu ammoo atartum naa qabad qar. Sawa. Suwaa dhaqee muntaa. Beeni jakkee dassa gudda barbaadan. Mata qalliin kan namni hin argin. No, no, no. Gurgurtaa itti barbaada fuula santaa itti barbaada. Amma boredeen beektaa boru alagar. Saagan bor. Borii saatti agartee mara saa 8 akkan mal saatti suni. Achi wal agarre natti beeka na dhufe si fuudhee achi si geessa. Isin nu taate Arraan gabbadhaa. Namaatti hin himin duuba. Wanni kun waan hannaati beektaa wal keessa namuutti hin himin. Namuutti hin himin. Inni hunduu baalee akka dhibaan dhufte. Hin dhuftu. Garam dhibaan sin dhufti isin natti baankuu jira namni waan kacum qopheessu jirna. Baalee akka menyewe qopheessu jira dhibiima. Maaneen was gaafata. Nan barbaade maal godha hojii dhibaan dhufte. Atan mallee hojjaa jiratte uuru facuuf hin beekidhati. Hin beekan. Ee. Arreefu waan jedhee hin beekta. Uhuru haati isaa diqqoon abbeera kiyyaa akaakuu warri waliin dhalatee jedheen. Maata akkuma teessee dubbatti. Obboleettii warra diqqoo eenyu fuudhu? Obboleettii Uhuru eenyu fuudhu? Isiin mataa nyaattee naan gadhiisanii? Obboleettii kee xiqqaa fuudhi. Ee obboleettii kee xiqqaa fuudhi. Ati mee nama mana taatu deemee jakkeetti barbaadaa dhimma beekamaa keessan qabdu. Hin qabu. Beerre barbaadan. Amtan daba. Deem deem amma sana jalqabu hin ga'e deem barbaadan. Amtan gabbadha malee sagalee nyaadhee boora yan gaalaa du. 1 million si kuubsamee abboo si Wallaahi. akka nama man qabnee kallatti harkeetti hin dubeen abboo. Sawa sawa. 55 45 55 45 maa yoo kana beekta si midhaase natti midhaase. Aqili ta dhaloota qaba. 55 45 Seensi nama laa mataa qalliin dhahee boruma wala garrabeen. Ardhaa. Namichi fulaa itti na eegee kaan eessa nami dhiira miingi dhiiroo. Ustee warri kun attuu hojjetaa too. Wada hojja beesi kan narraa tanoo. Shoori ayyeenum teeffadhee eega. Warri kun maan na haasa'u jira? Maan narraa haasa'an? Asanti. No, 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 no. Waan asin jedhee taate. Beeksina marmi mallaqee hunoota dhufinu. Laal tan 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 ijoolleen yaa dhufte ta dhiira taan siin jedhe sadeen ijaan jittan. Sawa sawa. Sii galtee intala qofa teette sun garta isiilleen sun nama afuri garta 400,000 isaaf 1,200,000 nyaatte Ayyee. Akkuma wal dhageenye beek qoodacha akka kan gargar qoodanna. Sawa sawa. Atarmaa beek ferenjii alaaya Sawa sawa. Afaan keenya guddoon beek afaan Swahilii fakkee baasite Afaan Swahilii. Akka hin kaan taphadhu taan Nagaan ati hin fuudhin nagaa fuudhin. Ayyanii assalamu alaikum. Akkam isa? Oo bareeddu. Akkam ati? Eessa qofa teettisi? Wee namni guddaan kana beeka. Naga fuudha akkam akkam isa? Habasit habasit. Kot kot ati illee nas taa'i. Kot armu. Warqaa waliin jirtaa? Wal ati qara qom hin qabdu. Hin qabu. Ijoolleen taa asitti hin ta'a armum taa'i. Oh, full back. That boss boss. It's half this side is going you away. Yeah. Okay. Armum taa'i. Yes. Afaan Faranjii. Yes. Yes. Is that the boy? His voice is this. Yes. Okay. Wait, watch Guys, guys, Wait, cakasa we gara. have one meeting. Okay. Akkam isa? Papa jimaayu. Fayyaa. Waan waliin jedhan kaan tolchitanii? Ati gara mallaqa hin qabatteeni eessa argatte? Oo liqii fuudhani. Oo atoo ati kun ijoolleen ta'e shani tan dubara kan baadhee bareeddu. Ijoolleen ta'e shani hayyoon akkana ammoon akkana malee waan dhibboo dubbatte eessa argatte? Abba, nalleen jaalkii kaa waliin dubbadheen naan Waan isa irra fuute. Har. Akka inni na jaallatullee arge beeku. Akkasi. Aa tanaa yeree dhageen warri kun qara lamaanii isa qara meeshaan qabnettaniini connection dhabdani. Am connection kuno both. Yes. Is this the people Okay. is writing job. Yes. We have the paper. Qarxaas dhufatanii. Dhufataniini. The job is secured now for all of them. Security sawa jirti. Job is security keessanii sawa jirti. Oma sodaatina. Beesi beeki is 400,000 is telling them. 100,000. Mm. We can work with that. We can work with that. Suni tasawa. Suni illee jedhu 400,000 isaan jedhu kan Let me call the boss. Nam guddaa si mudhaanii eega. Hello. Miti keessa yaa argatan. Nam guddaan dubbachuu jira. Yes. Yaa argatan. Right away, right away. I'll be there now in the next 5 minutes. I have a meeting now. I need to go. Let us just take the papers and then I have to leave now. Oh, waan inni jedhe right away dhaan hojjumtaan isaan qoran. Deemee dubbatee yaa isaan qoran right away hojjedhan kushoo away baanaan sun yaa isaan qoran. Yaayuu jiru qori namtana. Amma nam guddaan dubbate waan inni jedheeni waan qarxaasii warraatiin koottinii jedhanii. Qarxaasii dhufataniyyuu mallaqaallee beessa isaan dhuftanii sun inni fuudhee deemanii war suniin dubbatanii obbaasanii isaan am taaree 25iyyuu. Yes. Taaree 25 wal agarree qarxaasii isaan ta'u hojii isanii kennanii isaan hojii haatan. Baba, uniformiin kimee? Yoo laksuun achitti isanii kennan ammaaniti. Ees. Fuula isa yaatan isa agarsiisan waan cufu isa agarsiisan isa dhibimaan. Tell them don't worry. Taaree guyyaa 25, 25 date 25 June kan isan hojii argattan. Ilaanin as karumaayyuu. Ah, maal ta'e isa een namni hojii ofiisa fedhe tokko. Si as hojii ofiisa fedhe office tokko agarree guddaa nam kee dhiquullee cufu hin qabu. Atam fuwaan kan keessumsii tolchanii warra ergi qabu mallaqsuun irra guurayyu. Baba, qawweellee namaa kennanii. Tallaa lakkisiin dubbatta baati waan hojii kanan beektu kan abbootii ayya nyaanne beektu. Laal atoo jaarma fuute. Fudhate hin taane hin beektayyu. Hin beeku, hin beeku. Achii si gad dhufa. Eh. Achu taalibeessee galirraan guuru wanni 1,200,000. Eh. Achum kaa akkaan dhufee gargar qootan akkaan dhageete. Sawa sawa. Duuba man gargar hin fuudhin ammoo. Sawa, sawa. Abbootuun beekaati karaa warri qaqallaan kun waan sodaatan. Hin dheedhin, hin dheedhin. Warri qaqallaan kun waan sodaatan booma keessan fuudhin dhuma. Akkeetti kenname. Sawa ayyee. Ati afaan Faranjii dubban maal si afaan maal ayyee kenname. Kenna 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 mallaqa keessan sun kenna. Akka dansaa hojii dansaa. Ayyee hojii argattan. Hin sodaatina. Akka isaan agartan ammallee itti kenna. Namni kun nama guddaa. Ijoolleen isan garsiistaa jechuuf namni hojii qoreen nam kan. Yes boss. Okay, thank you. Yes. I have a meeting now. Eh. Let me rush somewhere. Inni waan jedhe meetingii qabe irraa shaa irraa shaa jedhe. Rushing rushing taane inni rushuu deeme. Rakni kan rushuuti. Yoo inni rush kan warmaa gatamu. No, no, Yes, no, yes, no. rushing. Yes. Okay, have a nice day. Yes. Boss, thank you yeah. Nice you. Galatoom. Nice you. It's having nice. Buskuti nice irraa qorantaallee hin nyaatan inni. It's having nice you. No, Wanti no, yoo argatan no, isa hojii argatanii an beeku waan kan tokko lama keessan argan. Hojii yatti kenne gartanii yatti kenne. Baba, hojii hojjaans mushaaraki kaffesti siiti surti sii biti. Ulfaadha baatee. Surti sii biti. Jiraadhe jiraadhe hojii argatan. Amma waan isan taatani ofirra deebi'aa rafaa akka isaan dhageettan. It's having a nice day. Yaani guyyaa keessatti buskutii nice jedhan taanii nyaatanidha. Isaan galtee buskutii nan nyaatana guyyaa sun ga'utti. Hojii diinni immoo. Iyyoo amma tana borii jalqabee buskutii nyaatan isaan. Hojiin borii. Hojiin taaree 25 argattanii waswaas lakkisa. Intalti si lakkiftaallee dhuftee si gabbootam. Isiin dhufe si boona si jaaladha. Wallatee bicheen si jaaladha magina. Deebitee hojjetu hojjetu argate. Akkasi. Illeeni jaalkii kaan. Akka inni si booch kaan boocha. Ayyatu waan agarraan inshaalla. Ayyabee namni isaan. Isaa beessa kennee famanna akka Lakkati ijoollee dura karaa akkanumaatti maal rafeen namaa gadaaf tofaa. Akkam duuzi? Dursa, baba. Asantii yaa. Hojii dhibii hin jiru. Ayya sitti hima. Hojja hojii sun argadha. Bas. Suutti cusii bitu. Bes. Ammoo na taatu. Eh, Wamaan gadaaftee immoo waan cufetti kenni. Waan tokko hin qabu bee. Akkasi. Eh, beesee hin qabu. Eh. Maafi? Soodha sii bita baaba. Deeyni fudhadha amtaan alla. Mata eger waan kan fedhennaan eger waa yakka. Akkin jedhuuni. Ayyee bee wala garraa ayyee inshaalla. Ayyee, asantii. Ayyee dasa ayyee. Yoo xiqqoo namni rarraan fedhe. Xiqqoo namni rarraan fedhe ayyee. Irree dhaba eger. Hin jedhu. Hojii argatte. Naadha. Ayyee. Allahu Akbar. Bataa beena. Suma hojii feeti. Baaliyaa kennu hojii dhabe waan isaan irra nyaata argate. Hojii fedha hojii fedha. Osoo nagartanuyyuu. News keessan na daawwadha. KTN, CNN, BBC, CCTV tu keessan na laalta. No, no, Keessa no, mallaqa no. arganne. Wanni qalla fuudhu wanni qalla kaan reeba eegam gari inni deemin hin beeku wanni inni eegere hattuu fa'aa sullee qara qarmaata. Ayyee. Wayiif si yaame. Ayyee. Waan si yaame illee nun beekta. Hin beeka. Taaree har'a nun beektani guyyaan kam? Guyyaan 25 yaa'ee agarra. Guyyaa kaan. Qabanna ayyee. Eh? Qabanna. Sin nu balleessa. Akkam si balleesse? Si. Man didin guyyaa sun Cubbuu siin jedhee. cubbuu haa taatu maaf narraatti hin didin? Sirraa didani. Hin qabatu. Way, way, way kana baalagee narraa gurguratee qabeenya kiyya hunda yoo inni isan dhiise naa gara eenyumaa irraa gurgurate dhiiroo way dhisaa dhumatte way hayyooti way dullaa way finjilaalaa way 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 akkamaa ta'an way ana akkamaa ta'u hin dhufa way way hayyooti way hayyooti way narraa gurgurate yoo inni isa dhiise naa gara way dullaa way. Yana jala qabdeen yoo sila cubbuu beekte sila narra jala na jala hin qabdu na jala fuutu sila. Jedhan qabnu sumaatu kootu waliin nyaadhee. Amma maanta sirkaalilleen akka inni strictii agarte. Namni beeksa qoran hin jiru cufti waan jaraqee cufa yaquura. Waan ta'an beekta. Maal of Hin dheetin hin dheetin. Waan ta'an beekta. Mm. Bisa xiqqoon tokko xayyaafte malee. Warra jaarsa kana akka dansa ani ajjeesoo hin qabee. Wallahi hin ajjeesa ani. Dhagaya. Ay ani beesee anummaan tiyya bulootii gurgurtee naaf naa kanite. Liqii godhattee. Waan taatu. Xiqqoon tokko yaaftee. Laal. Wayyaa wanaa dhufaniyyuu. Ambeeta karaa waan sodaadhu. Sodaa karaa na keessa hin kennayyuu. Waan isii laftan keessa haa baanu tura. Ni fasha yaane hoteelli guddoo haa yaan. Oo taaka mungee yaata. Sun yaa. Ar alla yaane bas. Tiktok seenee. Achi taphannaan beessa sun. Sawa. Si galtee Sawaani. namoota si mutatteetillee dhaanfadhu. Hin dhaanfadhu. Bilbili kakkee namichi hin argin. Mucaan dhaanfadhe. Poolisii gaani. An poolisii geessu. An poolisii geessu. Guyyaa kaane Eenyummaan isaa beekee? An poolisii geessu. An poolisii geessu hin ajjeesa. Yoon qabu. Beesee ummaan tiyya bulootii gurgurtee naa kanite. Amma waan nu taanu akkan deebinee naan ijoolleen sun beektaa yoon nu barbaaddi. Guyyaan nu qarxaasii fudhadha inneen kaa arraan sila. Gara ollaan keessu yaanu. Amma Akka yaane karaa kaan dhibin akkan qabu. achiin gaara fudhannee achuma ayyaan makiina. Sawa sawa. Si galtee? Maasam. Maa jennaani yoo waraqa warraa barbaadu jirtam qarxaasii taan kootti. Eenyu nyaate beesee? Ay. Ni ajjeesnaan. Ay. Reenfi sabaaf. Ma eenyu beekamanii isaa? Eenyu isa beekamanii? No, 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 no. Allaatti atullee tabta naggatu taalu jirtu. Allaatu allaatu alla narra qaba. Narra qaba. Ajjeesa narra qaba. Eega fata. Waan kana fedhii hin taane. Ka fedhii hin taane. Alla dhibumaan na tolche. Ijoollee 28 qaba. Alla sagale dhume. No, Alla no, taanti no. hiriire. Cufti hojii feeti. Waan nyaata feeti. Dhagari hattu. Hattu. Isiitu nama Eega. Eega. Eega sanitti eega. Beesee kan nyaata qaba. Rakkoo qaba yoo Beesee. Alla beesee an gurbaa tokko kan beekne. Naa dhali siin jedhe. Beesee naa dhali. Beesee dhale amma beesee dhale amma. Caqasame. Nan ijjeesina. Anu gara of ijjeese. Ilmaallee hin qaba ammoo nan ijjeesina. Eega. Ee beesee naa fuudhu. Beesee amma. Isan akka tan kaani gurbaan an dhufeen kaani afaan faranjii beeka. Is sharing is together me it's up sinaan jedhee waan kanarra guurrate. No, no, Waan no, inni no. taphisin jirtu. Waan qabdu fidama waan qabdu fida waan qabdu. Alla eega. Waan qabdu fida. Waan qabsanii kenna. Alla. Alla dhugaa dubbadda. Eega eega eega. Shilingii 20 shilingii 20 kan goone. Nan ijjeesina bedel nan jeeftani. Serkaalan naa kenna. Irraa basaa jaakee irraa baas. Wanni hoongoo hin jirti. Wanni nama hoonganii kenna. Okay kaaliif. Alla. Alla. Alla dhiira na lakkisa san kadhadhe. Poolisa alla ndeedha dhiira lakkisa. Alla poolisa alla ndeedha.